السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكم جرتو دا وتو دتي يا كبا جمو جالتو بكم جرتني تنغي نك يسنا كاو ايغا با جراتني سنجدا حالو ما غافي في سني رت هنداون ايغا ديفي غها كبدي دفي جرتو دا ايغا انيس ايغا واي هاتري يوكين دلا قرقورو دان هاتروتي ega kuma suura irratti argaa jirtan kana jechuudha. Namoonni baay'ee yeroo baay'ee naga gaafatanii qarshii hangam nu gaafata waan jedhuudha. Jalqaba irratti qorqoorroon gatiin isaa meeqa? Luukiin tokko ammoo bal'ina hangamii qaba? Achirraa safaruun kan danda'amu jechuudha. Kana jechuun luukiin tokko saantii 90 wajjin ammoo meetira 2 garaan saantii 90 jechuudha saantiimeetira jechuun. Egaa luukiin tokko saantii 90 walirra dabra jechuudha. Inni 2 yoo walitti irra dabre saantii 80 deema jechuudha. Kan hojiirra oolu saantii 80. Egaa kaaree lafa kaaree meetira 200 250 qorqoorroo meeqa gaa kan jedhu. Egaa achirraa tilmaamuun waan nama dhibu miti. Egaa ma lafa lafa kaarii meetira 200 lafa wajjin meetira 20 garaan 10 kaarii meetira 20 jechuudha. Lafa kana cinaa lamaan hatiruuf jechuudha. Kallattii 20 fi wajjin 20 garaan 10 yoo hatirre. Luukii 38 nu gaafata qorqoorroo 38 jechuudha. Yoo kallattii arfaniin hatirre ammootu luukii 76. Egaa lafa wajjin meetira 25 garaan 10 luukii meeqa gaa kan jedhu. Egaa lafa wajjin 25 garaan 10 kaarii meetira 250 cinaa lamaan hatiruudhaaf jechuudha. Kallattii lamaan qorqoorroo luukii 44 nu gaafata jechuudha. Egaa isin akkamitti akka itti hirreettan ammoo isinitti hin himaa jechuudha. Egaa luukiin tokko saantiimeetira 80 lafa fakkeenyaaf wajjin meetira 20 meetira 20 hiruu saantiimeetira 80 yoo hirtan. Luukii meeqa akka isin gaafatu isinuu beekuu dandeette jechuudha. Garaanis wajjaanis haaluma saniin jechuudha. Egaa akkamitti hatiramaa kan jedhu ammootu egaa dirqama kanchii barbaachisaa egaa maagara barbaachisaa deebi'ee ammoo muka dhaabaa barbaachisaa akkasi.